waan onnee teenya yoo onnee irraa buqqee onnee keessa bu'e nu fayyade jee yaadu. Onneen namaa tun yookaan qalbiin namaa sammuun namaa tun akka qodaati yookaan akka weelkaati. Akka haasa namni waatti dhuguuti. Yoo waan faayidaa qabutti guutte waan faayidaa hin qabneef bakka dhabdi. Yoo waan faayidaa hin qabnetti guutte waan faayidaa qabuuf bakka dhabdii jaan. Yeroo takka keessatti weelkaa tokkotti haasa tokkotti dammaa fi hal waliin guutuu hin dandeessu. Yoo dammatti guutte halii bakka dhaba. Yoo halitti guutte dammaa bakka dhabaa jaan. Akkana jechuun wanni waan kana fakkeessaniif qalbii namaa keessatti ifa iimaanaatii fi dukkanti macasiyaadhaa walitti qabamuu hin danda'u jechuudha. Qalbii tee takkaa iimaana, qur'aana, jaalala rabbii rasuul, ilmii faayidaa qabdu, zikrii rabbii, hujii gaggaarii itti guutta. Yoo hoo haasidummaa, ibaadaarraa dagachuu, waan faayidaa hin qabne shaaqaluu, boona, waan haamaa kanatti guutta. Gaafa waan haamaa kanatti guutte qomti tee yookaan onneen tee ilmiidhaaf, ibaadaadhaaf bakka qabaachuu hin dandeessu. Kanaaf hayyoonni islaamaa akkana jaan. Izaa lam tashghal nafsaka bilhaqqi shagalatka bilbaaxil. Qalbiin tee yoo haqaan hin shaaqalin baaxilaan si shaaqaltii. Yoo hujiidhaan hin shaaqalin hujii dhabummaan si shaaqaltii jechuudha. Kanaaf qalbii teenya waan gaarii guutuudhaayi arrabni keenya diriira. Amalli keenya tola. Ibaadaa fi wanni gaggaariin hundinuu laafti. Hujiin teenyaa fi umriin teenyaas barakaa godhattii jechuudha. Kanaafuu obboleessa kiyya qalbii tee waan itti guuttu filadhu. Waan ati qalbii teeti guutteetu shufeera ta'ee siin deema. Ammas ulamaan islaamaa akkana jaan. Qalbiin akka ooyiruuti jaan. Ooyiruu qamadii facaaftu qamadumarraa muratta. Yoo qamadii itti facaasuu baatte dachiin bakki sun harama yookaan qoree yookaan banjii magarsitii jechuudha. Kanaafuu qalbiin tee yoo iimaanaa fi ilmii fi zikrii rabbii itti facaafte hikmaa, rahmata waan gaggaarii magarsiti. Yoonii fi kanatti facaasuu baatte qalbiin tee bilaashin ta'is wanni isiin magarsitu shubahaata, shahawaata, waan lubbuun namaa feetu yookaan waan namarra wal fakkaatu kana magarsitii jechuudha. Qalbiin namaa, onneen namaa waan walii faallaa walitti qabachuu hin dandeessu. Kheyrii yoo walitti qabatte sharrii firraa ittisti. Sharrii yoo walitti qabatte kheyrii firraa ittisti jechuudha. Rabbiin quraana isaa keessatti akkana jaa. Barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wanni waan gaarii irraa isaan agooge qalbii isaanii wanni agooge waan isaan hojjetantu qalbii isaanii agoogee jaa. Badiilee isaan hojjetantu qalbii isaanii agoogee akka kheyriin qeeballe godhee jaa. Kanaaf bakki namni tolchuudhatti akkaan yaadda'uu qabu qalbii isaati. Gaafa ati qalbii tee qur'aana, iimaana, zikrii, ilmii waan faayidaa